Nageenyi badaada warreen OBN hin daawwatan OBN irraa oduuwwan sa'aatii kanaaf jenne qabannee dhiyaanne jirra. Oduu ijoon hin eegala. Amboo bakka siidaa bilisummaa Oromoo akka taate ministiri muummee Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad beeksisan. Suudaanitti mormiin uummata hanqina daabboo fi boba'aa wal qabatu guyyaa shaniif cimee itti fufe. Oduu waliin Anwar Jamaali nu waliin tura. Amboo bakka siidaa bilisummaa Oromoo akka taate ministiri muummee Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad beeksisan. Tooftaa fi mala jijjiiruun haala hubannee imaanaa gootota kaleessa galmaan ga'uun qaroominaas jedhan. Ministiri muummee Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad barattoota mana barumsa qophaa'ina amboo waliin mari'atanii Taaddalaa Iddoosaa. Ishee keessattuu manni barumsaa sadarkaa lammaffaa fi qophaa'ina amboo qabsoo diddaa garbummaa keessatti walqixxummaa fi sirni dimokiraasii dhugaa ta'e akka dagaaguuf qabsoo Oromiyaa keessatti finiineef handhuura turte. Ji'oota 8 dura mootummaa waliin dugdaaf garaa kan turan har'ammoo aannanii fi garaa ta'an. Qabsoon diddaa kun amalatti ta'ee utuu hin taane dhugaa fi haqni jallachuu ta'us agarsiisan. Ministiri muummee Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad barattoota mana barnootaa qophaa'inaa amboof dallaa mana barnootaa isaanitti argamuun akkas jedhan. Lafa siidaa bilisummaa deemuuf, lafa handhuura qabsoo Oromoo deemuuf keessummummaan hin jiru. Uummata amboo dargaggoo magaalaa amboof naannoo ishee ganama kan haala kanaan isin waliin wal argee isin dubbisuu ergaan qabu isinitti dhaanfachuu akkasumas siidaa bilisummaa maaliif amboo akka jenne akka dargaggoon dhaloonni garee baree eeggachuu danda'uuf. Imaanaa fi qabsoo gootota kaleessaa baachuunis dhalootaaf dabarsuu qabnaa jedhan. Bara rakkoo bara cinqii keessa dhaabbatanii danda'amnaan. Qabsoofne bilisummaa saba keenyaaf finna ta'uudha baannaan ijoollee keenyaaf dabarsinaa jedhan. Jeneraal Waaqoo Guutuu bilisummaa hiddaan qabsoofnee rakkanneen finna ta'uu baannaan ijoollee keenya ittiin guddifannaa jedha. Yaraa fi gaarii isaa hubachuun addunyaa qixa tarkaanfachuuf immoo qabsoo fi ergaa Jeneraal Taaddasee Birruu finiinsuun barbaachisaa ta'us dhaaman. Ammaa booda. Ummanni keenya waa'ee bilisummaaf aarsaa ta'uu hin qabu. Oromoon bilisummaa isaa argatee jira. Qabsoon kana booda nu eeggatu bilisummaa arganne kanaan misoomne jijjiiramne ofiif duwwaa osoo hin ta'in ollaaf ooluu akka dandeenyu barumsi xiyyeeffannaa addaatiin. Haala har'a keessa jiru bu'aa osoo hin ta'in isa borii yaadaa akka itti barachuu qabdan Jeneraal Taaddasee Birruu ergaa dhaamse isinitti himuun barbaada. Bilisummaa booda tokkummaa Oromoo tokkummaa Itoophiyaa bilisummaa tiksuuf jijjiiramuuf ga'een barnootaa olaanaa akka ta'e goonni keenya Jeneraal Taaddasee Birruu nu barsiiseera. Barachuun maaliif barbaachisa? Barri amma keessatti jirru kun bilisummaa qabsoo keenyaan argannu malee xiyyeeffannaa addaatiin barannee waan haaraa kalaqnee kan har'aaf kan borii yaaduu of qopheessuu baannaan haala amma keessa jirru kanaan yeroo dheeraatiif turuun rakkisaa ta'a. Kan nu baasus jedhan tooftaa fi mala maltee jiru hubachuun qaroomin akka ta'es dubbatanii kun immoo muuxannoo hayyootaa fi dudhaa gaariin dabaalamuu akka qabu hubachiisanii. Cimnee barannee rakkoo amma keessa jirru furree hiikkaa fiduu yoo dandeenyu garuu baay'eef hin galaduwwaa osoo hin ta'in bu'aa kalaqa sanarraa itti gargaaramuu fayyadamuus hin danda'a waan ta'eef as taa'u keessan hin tuffatinaa as keessa baay'eetu ba'e. Biyya kanarraa goota baay'ee beekaa baay'eetu ba'e isin keessaa goota baay'ee beekaa baay'ee kan biyyaaf addunyaa gaggeessu
himba warren akakale sayada nifis erga da barsani yerotok nanno tok keset bofa afrach walinjiratu jalam oso linjiratani nanno sani keset abidde guddatu ke abidde sana bakachu ofi gajrenu funduramo bisham bratruf likiche gudda raj dakurendes cheudendes boft dakuindendo hinkerete rachan adarana baddu nacesi sieden anille silabade sicesi su number bada garumo amalegede qabda namahiddi tawantef sibachu rakkadaiten hinkakate atumt rakko kana kesana basi male an nanka katta siriddwedan batet dakte cesisten ega ce bodde akuma malesa boftisun rachet malo kakatte turtemti akkasin gonwette malif neditena ano barbademti amalako takasiyeden dagissuma adunyan ama barbadus himan kales klashi banejir malif bilisumma wan barbachisuf amma bilisumma arganejir kanabode isaborif qopaw wan barbachisuf ijollen kanabod arsan sinra egem halkenta ani qeyebechu dubizu berresu halowechu tintalu jallon kesowji marechu yadeqoddechu wan hara kalequf qarraqu tawqab akkasanan injifannon arra cheudenda Dr. Abiy erga ministrumu metawun mudamani yero lemafaf ambokannekan kulkulina sura odu amma kanatif difamecha odu tianu tin darba odu kana walqabate kesettu ode fanno dabalata nu kennu dafda wanna ministrumu me gara ambotte katasata san kanaf reporter ken yeron tolera tora bilbila ratarga mejra hello yeron nu kamulten naga magaanwa me mirri da wanna ministro mumme kana walqabate mana barumsa qopayna tita sanin achi ture mal fakkata ture toliba ga kuma dra hordof ne da wanna ne ministro mumme dr Abiy Ahmed guyara ambotti tyson da wanna himbara tamne da kane ture ga da wanna tasa jecho ni dandenya da wanna sanis mana barumsa sadarka mana wobsa ko payna ambo gidduti achike se turti taisani turti de ka sodduma ti dakani san taisani ga baratto tafis ha soa barno ta saniti akke isan ciman isan ka kasu baratto taf dubbatani ti dakani san jirani ga baratto nis barno ta saniti ciccu akka qaban amani ti dakani san jirani yero kana ha soa isan taisan ke sa ga gesan siyasa boru injiner boru doktor riboru scientistin boru kani bahu isin kesa tada kanaf cintani barachu qabdu jedani tada kan san jirani ga yero ammas qabso no barbaachi su qabso idanno sontani qabso barno tatti of cinsu barno tatti ciccu da kan san jirani ga doctor Abiy minister mu me Ethiopia ambomba yakajala tanille guyara dubbatani tada kan san jirani ga ambo biya qabso bilisumma romotif kumach gudda taase wanegama ali kam fale akate da kan Dr. Abiy Kasani ga inji fanno amargame fille ambo koda gudda ka bahate da dubbatani tana kan sanjani ambo ummanisa wan qabsaif wan be kuf plisumma amju akadam damulle da kan sanne dubbatani ga ambo bakasida plisumma oromo akatate le dubbatani tirkan sanjani ga baratto ta si barsisu ta manabaru sa ko paina ambo tis ga wonani minister mumme Dr. Abiy Ahmed harati ta yete da kada santre ga gesad biye tokko sanu fe dawochut ka kumsa guddam hojidaf barono taf onne cima ka santi horelle dubbatani kada kan sanjani ga waluma galat turtin dai ka sodduma minister mu me Ethiopia Dr. Abiy Ahmed mana barum sa sadar kala mafa ambo ke setta isan kana fakkata yeron to lera ode fanno dabalata nu kenitef ulfado guya gari ayi nagi nagata odu tanu tinjam ministru mu Ethiopia Dr. Abiy Ahmed misenso to kore gidugalesa parti demokrata ummato to Benishangul Gumuz walin mariatan
Mari wajira ministro mummeti maratemera tirako bulchin safi nagenya furuf akasuma miso manan cha safi sisuf tarkan thinking down akabar batch sutu himamem kana malis rako liti buin safi tas gabbi dabuna nicha timulatu buru marra furufis ni hojjeta majedan akafana broadcasting corporator marsreti wajira ministro mumme wa befachu ngabaset jijira hogansa na no lebro ratti tasfama jiru bu uragudachun darga goni gara hogansa ti akadu fanif ni hojjeta masjedan dr abi kandaw chartan odu obenni rakallati ni simbraga hajiru odun ke namma sitifiram jijira ma siyasa ethiopia ke setti du fengi du sentumman qamulera wachiftu da bile demokrasi ratti ture foye ejedame dabala takam ethiopia ti jijira ma siyasa du fe da bile demokrasi giddi sentumman qamulera wachiftu ture ofra ka qolatani karasa qera jedan hogganan dabata bagaru mata federala dr ndara hailem kunis jedan dr ndalan faida fi mirgila mile akata hirarratayen hojiro olu isa hordo fuf gargaram dabanni bagaru mata ra kole bulchin sagare fi odefanno argachu la mile ambisun misoma biyati ratti hundir machun irras fayada mata su hojjecha jira jedan demokrasi taqwamat ye hizbin batabaqinim taqwam cemro dablen demokrasi kunnen abata abagaru mata dablate bilisan turre qamoleno jirawo cheftu kallattin giddu senu turre amma dr abiy ergango tidufen tiyefanno guddan etikenname ojjetama jiram giddu sentumman safer akagaba satajajilo du ethiopia ti dabati qamole garagara walin nanno amara magala injibaratti mariatem kannen marirre tirmatani sifto mina fitti gafatumma mirkanesun jijjira madufe kendo mina netifu sisuf ni ojjenna jedan partilen siyasa to komu mida wasa ragahu durada bachu akakaban abotin gadafi kamulen hawasa godina gujilita himan godina gujilita tala nagenya fitas gabbi waran mirkane sundanda murati mariatame balaina aknao sirna gadatin oromon wadagge fachuni fi walubachun duda sanga fatikan jedan hirmatton ni maricha jijjirama jiota murasa kesetti dufes deggarun dirqa majedum iban dangala fadahate oromon ragaha jiru garum amma sin nabbanne jichun furmat safis gafatum gafa wali wali tin nunyachi sane nuj al sankofa nun gifatan kanambe kanu mani fi mesha namate na umataken gaba ngata lam abias bakal jatane atasan ko kamatu ran amati bane kale wonni sa oromo to chin chi dugaje jedi ka kesa aga ugaza ko gogala mabochan hadibila kisi lakte nam nabi kenal hinji jira madya akasiti dala akiya kana marwate tefe me wolta haqaban muti inna kale khabakat de misal ham gaba dan tari ifiti hade fanu ha gorti noti wa gotan man qade nu kana le halak noti dugan jit kana sadar ka gadi jammo ga sadar ka panna mulat jiwammo kadan ga gadi jammo ka inti ta pater hetta pan kuma ta samone devi mata jana da gamera hetta kan de gamma sadar kuma ganda noti jirutu gedo guji yuamma enu ti ummata roma mi dara wande bike sutin tala ke sagala abotin ga onni nu basa wani noti tala yogudda ke na dage ne fana tenne baudan ten yo guddan undurate gorsa safuranne baudanden kabaje yo kenne ne jarana barakana kabajinjiru wal jalala mati kabajinjiru nan guddan gafanuti dubbatu jalagongu mojira matara de faccu jira kale abba e bisena mabasa kale gudda e bisena mabasa barakana nuti e basani egan ya da kenna den akafi herrenne den dubbite na dubbana tenna male jenna wante tebe isintu num bacho ante te faada tenna ado bulle hayun gada guji bokko gannale fi abban gada guji jiloman dom walabde partile siyasa gidduti mudaten balan nakabe jabadam akka hinda balamnef hojjechu kamna jadan yo gara buli kana kesan masaddeetin nurada lubuda bilisumman qanqe duftenu kesa gabbatte amma ormo bilisumma aggatte jennegan kanule maguddon karela fadiita ti turrekan irra wol ballesani harkanu ballesa jirtan a isini araramu yosi afa wol betta yosi afa ke sa wol betta ni woli galtan wonne na afenni tan duudi na afenni tan o maasiri gram barbaad yo gujin tokote yo gujin tokote o maasiri gram yogu jinto konde yammo arkani guyale adab ini surra banjiranuf ini sun kaju haje ataba rakole bifagaragaran godine chetti umama jiran waran furuf abboti gada walinta un dula nagenya labsina kan jedanammo bulcha godine gujilita obbo abarra bunotim nagenya kan yo egin
kan Somalia kubatti kam kan Syria jet kan Yemen jet akas tanare dula negenya ka abba gada kenya dursa sochi negenya ka abba nege ka abba gada kenya dursa ka abboti kenya dursa ka beka kenya dursa bakka hundatu akka mazafa akka wombe gongela lallabunu rajira Amerika ratti kamulen hawasa hoggantoni godinafi anale godinicha irratti hirmatani jirum